Ashama akkam ooltan hordoftoonni qeddoo YouTube marti keessan sinin jechuun jaaladha. Akkam natti bareedne natti bareedeera. Natti bareedeera. Beellona uffadhee shabra qadeen feeguna ala kanadha sinin jechuun jaaladha. Jabaasaattaan taale. Tole hordoftoota kiyya egaa akkuma guyyaa suuraa irratti nuuf galakkifame jechuudha. Ani maaliif gubbaa bilbila kootirra galuu dideen akka carraa ta'een keessa seenee maqaa isaanii barreessu Abiraam irratti viidiyoon galakkifameetoo jira jechuudha. Eegaan ture jechuudhaan gana kan hin jedhamne garuu immoo dhufeetoo jira jechuudha. Ilaaleetoo jira. Ermeellaanii kaleessa qalabatiinaa kaa'ee jennaan itti yaada'ee Abiraam jechuudha. Edda sisimummaa deebisuu fidinnanii eeddee gaafa dhabduu egaa mana beelloo dhattee beelloo kireeffattee akkasumallee Abiraameefis illee suufii kireessiteeti jechuudha kan ishiin dhufteetoo jirtu jechuudha. Wanti baay'een natti dhaga'ameetoo jira. Yeroon beelloo kana uffadhu jettee jechuudha Abiraamii shifaana gara jireenyaatti akka galuudhaafi jechuudha kan ishiin qophii taasisaatoo jirtu jechuudha. Garuu immoo Abiraam jechuudha yaada isaa ilaaltanitti yoo ta'e ishuma wajjiniin ta'uudhaaf malee nama gaalatti ishii wajjiniidhaan seenuudhaaf jedhu hin fakkaatu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf waan baay'ee waan Ermeellaa gaafatee hin xumurre baay'ee isaa qaba Abiraami. Namni gaafa hiriyummaatti seenee hiriyummaa akkasittiidhaan gara gaalaatti seenuu jedhu godaa kaasee hanga gubbaatti wal qorata jechuudha. Maalummaa namaa, eenyummaa namaa jechuudha. Si duuba iyyuu sitti himiyyuu si qorata jechuudha. Maal jettee sibiila cufaa jettee maalii ta'a jettee jechuudha. Bareedaa koo jettee maalishee koo jechaa turte jechuudha. Haala sanadhaan eegaatoo turte. Egaa utuma ishiin jettu bileefiin ture. Bakkee kana immoo namoonni baay'een isin jiranii iddoo caakkaatidha. Suura ka'uudhaaf dhufama jettee taraaraa jechuudha. Bakkee namni hin jirretti kan ishiin isaan geessite jechuudha. Haa ta'u malee egaa abaaboo ofiishiitii qopheessite, suufis ofiishiitii qopheessite, beelloo ofiishiitii qopheessite waan hundumayyuu ofiishiitii xumurte jechuudha. Kuni dhugaa dubbachuudhaa fi aadaa cabsuu, safuu cabsuudha. Dhaloota dhufanii fi gufuu ta'uudha jechuudha. Maaliif ilmumti dhiiraa qalbiidhuma isaarraa yaaduma isaarraa yoo jaalala namaa dhiyeessee yoo nama jireenya safaana eegalan gaariidha. Ruuttaarraa ishii karaa qajeelummaa jaalala dhugaa agarsiistee dhufteerraayyuu barachuu dandeessu turte jechuudha. Ishiin garuu barachuu hin dandeenye waan barbaaddee waan feetee dhufte qabdi jechuudha. Malee dhugumadhaan bara jireenya ishiitii Abiraam faana jiraattee dabarsuudhaaf miti jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa jechuudha. Abiraam yeroo dhufutti ishii ilaalaa ture jechuudha. Nama biraas natti fakkaata inni suura ka'aa jiru jedheeti fakkaata. Konkolaataa kee naannessi kottu gaafa ishiin jettu yeroo dhufutti beelloon qophaa'ee jira. Har'a caal jechuun hin danda'amu. Yeroo harkatti beelloo uffadhee jiru maaltu sitti dhaga'ame? Wanta sitti dhaga'ame himi dubbatu. Ani kan falan ta'e otoo nu duudeessu jechuudha. Natti dhufanii jechuudha. Manyitaa kiyyaa baqadhee kushiinaa galeetoo jira. Oromoo namoota kan ilaaltanii sabskiraaybii naaf hin gootanii dhugaa rabbii. Iddoon itti dhaabdee hin beeku garuu ittuma fufa. Innaa jechuudha sana booda hin dhufe jechuudha. Egaa dhufee suufisa uffatee ishiinis waan baay'ee jechuudha. Waan yaaddeen qabdu jetteeni kuma tokkoyyuu yaadne sirra bareeduu isaati jedhanii jechuudha. Gaafa inni akkas jedhuuni ishiin amma wanti dhaga'ame hin jirre itti nadi deddeebiteetuma gaafattu garuu homaa deebii tokkollee argachuu hin dandeenye jechuudha. Inni kennuuf hin dandeenye Abiraam yeroo ishee wajjin hin dabarsuudhaaf fakkaata jechuudha malee homaa gaa'ela wajjin hin dhaabbachuuf miti jechuudha. Isa dhugaan sinin jedhina qo'aashee sinin dhageessisa gaggabaabaa isaa tiktookii irraa bokkutee dhufe jechuudha. Isa jalqabaa waan isin dhageessisa maqaan isaa eenyudha? Ifaa waan inni jedhu jechuudha. Isa dhugaa hiriirri jedhee gubatee jechuudha. Hiriirri dibbeen jedhee. የዛኔ ነው ነገርኩ ቀለበት ያደረግክ ቀን የዛኔ እኔንም ሁሉ ቤተሰቦች ታጣለህ። ከሄርሜላ ጋር ትኖራለህ ብቻ ነገርኩ። ቤተሰብ አለኝ አትል ሚዛን፣ ወንድም አለኝ አትል ሚዛን ነገርኩ። እኔም ወንድም አለኝ አለ። በቃ አለቀ።
ይሄ ነው የምፈልገው። እኔም ወንድም አለኝ ብዬ አላወራም ከአሁን በኋላ። እንደዚህ አይነት ወንድም የለኝም። ልጁ ከሩታ አይለኝም። አለቀ። አርአሌ ጁራ ልጁ ከሩታ አይለኝም። አለቀ። ገና ሕፃን ልጅ ነው፣ አላደገም። ከእናቱ ስር ነው ማደግ ያለበት፣ ከእናቱ ስር። ጭራሽ የወለደችው ልጅ 9 ወር የያዘችው ልጅ ተሳሽ። አንቺ እንዴት አስተሳሰብ ነው ያለሽ እንዴ? እኔ አካቻ ጅሩት ጁራ ቀለበቲ ጋፋ ኤርሜላadha keesse obboleessaan qabas hin jettu maatiin qabas hin jettu gaafa sana anis obboleessaan qaba hin jedhu akka barbaadetti Ermeelaa faana jiraata. Ishiinis immoo mucaa akka ishiitti kennan ishiin nan guddisa jedhanii jechaa yeroo innaa dudubbatamaadha wanta akkasii. Akkasumallee dhaxxeellee Abeel eenyudha maqaan isaa Kaaleebin illee gaafattee turte jechuudha. haa ta'u malee mucaa ji'a 9 garaatti baattee kan deesse sitti kenniti jechaanidha kan inni jiru jechuudha. Kan inni jiru maal akka ta'uuf jiru hin beeknu. Isaan immoo qabarri jechaa ta'u jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf abbaa gaddisiisanii haadha gaddisiisanii shubbisuun hutaaluun eessaniyyuu naman ga'u. Dhugaan siin jedhe gaaf tokko akka maadhaa utaalan boruu cabuun ni jira jechuudha. Warri isinii luqqaatu maalii warri naan jettan jechuudha. Siyaa luqqisu ishiin luqqaatu naan jette. Luqqe sanyiin kee haa luqqa'u yoon jedha baasa. Sanyiin kee maal godhe situ naa arrabse. Innaa kana jechuun ija baasanii na fuudhii sitti heerumuun qabaa si wajjin ejjuun qabaa kan ishiin jechaa jirtu jechuudha. Maal jetti har'a wajjin oollaa wajjiniin bullasee jetteen jechuudha. Kan nama ajaa'ibee nama anneessa. Hanga kanatti ija baasteetti jechuudha Ermeelaa. Ija baasteetti. Ija baastee wanta salphaa. Lakkatti nuti jenna. አመሰግናለሁ። Akkattillee abaaboo nuti jennu gaala darbaa jechuudha. Ofitti hodhisiiste biratti fakkaate kanatti. ምርጫ የራሱ በጣም ነው የሚያምረው ነው። በጣም አንተ ስነ ስርዓት እንትን እያልከኝ ነው፣ እያሳሳትከኝ ነው። ያላሰብኩት እኔ ሀሳቤ ቪዲዮ መልበስ ብቻ ነው፣ ግን ፊውቸር እንዳስብ እያረከኝ ነው። እና ስነ ስርዓት ናለ ለዋን ሽን ጀቱን አርጊተኒ dhufee yeroo namaa kennuuf maal ishee koo qabeessa koyettee jechuudha. Sanaa booddee na dhungatame jettee jechuudha. Inni dhungatamuu baasame jechuudha. Yeroo waa'ee summoo jechuudha walitti garagalan yeroo afaan keessa wal dhungatan immoo maalidha ilaaleera jechuudha jettis jechuudha. Na degma ilfoonni dhaggeeffadhu fi dhaqee yeroo ilaalu walitti garagalanii jechuudha. Akka nama afaan keessa dhungatu afaan keessa wal dhungachuu isaati iddoo barbaadda wal dhungadhaa dhimma mataa keessaniitidha. Inni dammoo jechuudha. Ani beelloo uffachuu koo malee wanta biraa yaaduu koo miti na dogoggorsiisaa jirta hamma jechaa jirti jechuudha. Ishiin bakka addunyaa biraa keessa galteetoo jirti jechuudha. Addunyaa biraa keessa jirti jechuudha. Matee jechuudha dubbiin biraan baay'ee shakkeera sossodaachaadha jechuudha. Waan hundumaayyuu kan jiraachaa jiru. Maalumaaffiyyuu egaa maatiin beellootti beellaa inkeessuu fi kan isaan jedhanii lolaa jiranii Ruutaa faana akka inni ta'udha mayyuu abduu isaanii. Namittiin immoo waxxaattee qabdee qubeellaa jetti takka beelloo jetti. Beelloon kun maal ilaallatare qubeellaa gaafachuun maal ilaallatare. Ani kan kukkulladhe yookaan sinan ajaa'ibu ani iddoo meeqa kaadhe baadiyyaa galuun qabaayyuu jedhedha viidiyoo irra waraabuudhaaf. ሌላ ነገር ምንም አልተረዳም። የሆነ ነገር ማድረግ አለብኝ የሚል ነገር አልተሰማም። ግድ የለህም። ኧረ እንደው አትግደርደር። መግደርደር ይቆየንና ለማንኛውም ቤሎ ስለብስ ድንገት ጭንቅላት ላይ የመጣ ነገር ካለ ተው፣ ግድ የለህም። እኔ እቀበልሃለሁ። ችግር የለም። እኔ አሁን ምን መጣልህ ካልኩኝ ድንገት እንዲመለስ አላለም። በጣም ከፏል ሰውነት ብቻ አሁን ማለት ነው። ብዙ አናስጠብቃቸው ቤተሰባችንም ማለት ነው።
amma yeroon suufii uffadhee jiru kana yeroon beelloo uffadhee jiru kana homaa tokko sitti hin fakkaanne homaa wayyaa addeen qabdu waanuma billichi sitti jedhe wayii hin qabdu kan ishiin jechaatu jirtu jechuudha. Bicha gurbachuudhaaf inni ulfaata otoo nama fageessite yaaddu osoo boruuf hojjettetti ta'ee nama kanatti faana gaala dhaabbadhee boru maaliin ta'a maatiin isaa hudduu akkamiinaa qabu jettee osoo dubartii yaaddu ta'ee jechuudha. Kana hundumayyuu hanga kana hundumattiyyuu ija jabummaadhaan hin adeemtu jechuudha. Isheen waan murteeffatte turte beelloo maalii qabate seettee jechuudha. Naasir biyyachaanillee turte sirba jedhaachaanii turte warra wal fuudhan jecha warra wal fuudhan yennaan Abiraamillee qaaleeffattaadha kan inni ture jechuudha. Sirbas hin danda'u jechaanii ture jechuudha. Egaa eessa deemu laata? Suuraa hin kaanadhaniiru. Suuraa sirriitti hin kaanadhe dibbinni goonet amma dandeenyu hin kaana. Sakaraa suuraa rakkoon tokkollee hin jiraatu jechuudha. Na hordoftoota kiyya jaallatamu garbaachuudhaaf qalbiidhaan hin haasofne haa ta'u malee immoo jechuudha. Guddaan sin jaalladha. Guddaan sin kabaja. Maalumaafiyyuu jechuudha. Beekan akka kiyyatti jechuudha. Beekan akka kiyyatti otoo maatiin warra fi nama jaalatiin maatii dhirsaa jechuun immoo baay'ee ulfaata jechuudha. Maatii dhirsaatiin jibbamu jechuun akka kiyyatti ulfaata. Yeroo tokko maatii keetiin jibbamu wayyan jedhan akka kiyyatti maaliif dhattee isatti hirkatta wanta ta'eef jechuudha. Yoo si mita jedhamu yoo si ta'e immoo lachuun jechuudha. Kun immoo jechuudha jabaaftee ani beeku jechuudha. Tokkoffaa kun waliin daangessanii ermeellaan umuriidhaan hin caalte beelloo fadheen beeku jetti aduu ta'een beeku jetti gaa'elaa gargeen beeku jetti gaala argiteetti jedhu abbaa manaa qabdee qabeenya irratti baatee eessa kam jenna akkam ta'a. Inni jechuudha. Halkan gaarii qabaadhaa nagaa ta'a fayyaa ta'a waaqayyo ejjituu akkanaa ejja akkanaa sinirraa haa qabu sinin jechuun jaaladha. Gaa'eluma bareedaa gaa'eluma qulqulluu qabu gaa'eluma kabaja qabu siniif haa kennu. Lammii koo qaalee qimaa moochee mana madaami aymeessu sinin jechuun jaaladha. Anaan immoo taap naa godhana jabeessaa sinin jedha. Abooniyyuu hin dhungatee har'a hedamuu naa dhungatee beeyyatte. Anas immoo qimaa moochee sinin dhungadha. Suufii waan kee.